الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه ومن تمسك بحبل الممدود. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلاة الله وسلام ربي عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيقول الله في محكم كتابه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في العقيدة، إذن بإذن الله تبارك وتعالى ليلة الجمعة بلمني كنا وان الرت ولي محاضرة جدمت بإذن الله تبارك وتعالى مشكلة تهديد النسل. المشكلة تهديد النسل، ركنا إرادف دلما دكيسو دلما قبابسو، ركنا إرادف ركنا إرا أرقمو دلما دكيسني قبابسو، أما دلما دابو أما بالكلية دابو، أما دكيسني قبابسني انت لما تكاف ilma takkarratti gabaabsachuu rakkina irraa dhufu. نعم، duuba أخواننا، baabni kun baaba akkaan bal'aati. Waan irra laallu jaaniba hedduun laallaa, bakka afuritti qoonna. أولا، تاريخ تهديد النسل يوم eegalamtee من بني بشر. Akkuma beeytan أخواننا، خلق الله الخلق من العدم، dhabamarraa Rabbiin nama uumee ummata argamsiise. Eegasii baniin Aadamu wal horeet agana gaye. Aadamiin Rabbiin uume, Aadamiin cinaacha isaarraa Haawaan uume ka bitaarraa. Haawa eegasii lama lamaan lakkuu dhaluu turte. Lakkuun sun lamaan lama lamaan wal fuudhuu turte. Ka duraa kun intala ka duubaa waliin dhalatte. Baniin Aadam akkasitti wal horee deemee lafarra qubatee, baniin Aadam lafarra guddate. Yoom dhufte duuba أخواننا? Eega Rabbiin uumaa karaa banii Aadam akkinni wal horu, akkinni heddummaatee horteen banii Aadam lafarratti heddummaattu Rabbiin uume. Yoom dhufte duuba أخواننا مشكلة تحديد النسل? Naslii ammaa hortee gabaabsuun, hormaata gabaabsuuntu yoom dhufte, yoom irraa argamte jechuu dandeenya yaa tura? نعم أخواننا، mee duuba qooda bakka afuritti qoonnaa sun takka. Lammaffaa, sababaan ilma gabaabsuu namatti fiddu maali? Ammaa dhalma dhaabuu namatti fiddu maali? Sanillee bakka heddutti qoonna بذاتها. Eegasii duuba أخواننا، ما هي النتائج? Nataa'ijaa fi faayidaa rakkinni irraa argame maali? Ilmaan xiqqeessuu sanirraa mushkila akkamtu irraa argame? Boodarra waan jennuun duuba الموقف الإسلامي والسنة المطهرة من تدليل النسل. Duubarra aansina san. Maaliif san dura aansuu dhabde yoo jette أخواننا، gama kanaan namni Islaamaa hin beeka. Ammallee waan irratti daliilfannu warruma waan tana fide rakkina isaan irra gahe. Amma gama Islaamaatiin mawqifa Islaamni horsiisarraa, amma ilma dhaaburraa, rakkinni irra dhufurraa waan irraa argamu bakka heddutti halkanii guyyaa irra baana. نعم، أولا duuba أخواننا، لابد أن نرجع إلى تاريخ القرآن. تاريخ قرآناتي deebi'uu qabna. Yoom irraa eegalamte? أول aslimaayyuu waan jechuun dandeenyu قواعد مقررة. Adunyama gubbatti dilii dalagamte yoo argite, kitaabun qadiim limaxba'a jadiid, kitaabuma duraan lafa jiru fotokoopii godhanii irraa kaafatan. Mee uf duuba deebi'i, almashaakil dunyaa uf duuba laali. Takka takkaan dilima warri duraanii lafarratti dalage warri ammaallee deebi'ee dalaga. Wanni haaroon haga lafa dhuftu gabaabdu. Masalan, wanni dur hin jirre tatakkaa asiin dura umamu min qablanaan dalagamin shirkirraa qabu. Alshirku billaahi, ummata gaafa duraa Rabbiin akkuma hadiisa qudsiin sahihaan Rasuulli jedhe: خلقت عبادي حنفاء فجاءتهم الشيطان فاحتلت أما فاحتاجس. Dhuftee shayxaanni kanarraa jalliftee kanarraa qabdi. Akkuma san Rabbiilleen subhaanahu wa ta'aalaa gabroota ibaadaa isaa wayta duraa tawxiida irratti uume. Boodarra shayxaanni dhufee kanarraa qabee jallise. Diliin duuba shirkii ta lafarratti namni Rabbitti qindii godhu yoomirraa eegalamte? Waan duraan jiru duy duubarra haaromsan. Na'am, idan duuba ikhwaanii fillah, waan arguuteen dilimmaan takkittiin ta lafarratti dalagamte, matalan azina, alliwaat, yoo argite, qawman min qablu Qur'aanni irraa tahdiira godha. Waan ummanni asiin duraa dalaguu turanirra waan Qur'aanni irraa gorsa. ومن العجائب waan ati argitu bishattaa aqaa'idihim, wanni isaan dalaganii fi murtakibu diliin isaan amma addunyaarratti yaabbatan ammaa dalagan martinuu duraan dalagamti. Duuba mee Qur'aana, taariika Qur'aanaatti duuba si haa deebisu. Maaliif yoo jette, ahsan alqasas, taariikumarraa, qissama taariikarraa yoo odeessuu feetan, awwalan farji'u ilaa qissati taariikh. Tanaaf Rabbiin waan jedhuun: فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Irratti qare, dubbisi irratti qissaa ummata asiin dura. Qur'aanni duuba karaa heddurraa nama odeessa. Awwalan ummata asiin dura waan tokko tajribaa gootee laaltee itti kasaarte, ummata asiin dura waan tokko tajribaa gootee laaltee itti milkooyti. طريق الفاشلين وطريق المفلحين lamaan kan akka gaarii tarkiiza irra kaaya Qur'aanni koo qabaadhu. الطريق الفاشلين وطريق الفائزين. Amma duuba warri kuni tahdiidul naslii fide kun akki isaan itti fashalaman duubarra natiija irratti ibsa. Abra taariikh mee yoom irraa eegalamtee, sababaan isaan dalaganiif illee duubatti hima. Dura akkamitti dalaguu turanii, yoom irraa wanni tun eegalamtee haa fidu. Masalan, awwalan, ikhwaanii fillah, Rabbii waan jedhuun subhaanahu wa ta'aalaa fi suurati masalan An'aam yoo laalte, aayaa dheertuu 150rraa eegalamtu: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش إلى آخر الآية. Bakki deemuuf duub قل waan jettuun، أيها النبي الكريم، الهؤلاء warra kanaa waan jettuun: تعالوا koottaa، أتل in qara'a ما isa qara'a koottaa، حرم ربي haraama godhe، ربكم Rabbiin keessan isin irratti haraama godhe. Maali yaa tura? عليكم isin irratti، ألا تشركوا به شيئا akka Rabbitti qindiin goone takka jedhe، وبالوالدين إحسانا haadhaaf abbaafillee akka tola ooltan، ولا تقتلوا أولادكم ilmaan keessanillee akka najjeefne، من إملاق beelaa jecha. Beela amma jirtuu si haa galu. Ayaa biraa fidata, mustaqbala sodaa, خوف المستقبل. Rakkinni as deemaa jira, nama lafarratti guddata, lafarratti bishaantu xiqqaataa jira. Taqdiira Umamul Muttaxidaa warra akkanaa fidan maraayyuu takka takkaan irra dhaabbachuu fedha. Naam, idan duuba ولا تقتلوا أولادكم من إملاق beela amma jirtuu jecha, rakkinni amma harkaa isin qabu, hiyyummaa amma harka jirtanii jecha ilmaan teessan hin fedhina. Tanarratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala aayaa tana waa hedduu waan haraamaa Rabbiin irraa dubbate, haga 15 irraa dubbate. Muharramaata sanirraa ولا تقتلوا أولادكم ilmaan teessan hin fixina، رجالا ونساء, awlaada siyaa galuu, dubraaf dhiirtillee jaluma seenti. Heger sababa irratti wayta deebin asbaabul qatli al-awlaad waa warra kaafiraatitti fidi waman jaraa majraahum warra karaa isaanii deeme. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa beela amma jirtuu jecha ilmaan teessan hin fixinaa. Beela amma jirtu ta amma harkaa isin qabduu jecha ilmaan teessan hin fixinaa lafarraa. Naam. ثانيا أخواننا ويت قرآن تدبين وان أرجين مثلا وان جدا ربي سبحانه وتعالى في سورة إسراء، سورة الإسراء. نعم. ويت الرادوك ربي سبحانه وتعالى ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقتلوا أيها الناس نجسنا فتنة تعالى لدفيل مداري. ولا تقتلوا مرة بعد مرة ولا تقتلوا في أول الأمر في المداري كانك قارتنا لال. ولا تقتلوا درة هناك من دلن كنيني لكمسو وفي أمونمني دواء في التقرون أما دير دفانا قدني كلاسني كدبا قدون أحوال تدليل كرادرة تراني مرايم فيد أسباب وان المدران التندابة سببا إسان التفيد. لأجل ذلك محاضران دوب أخواننا أكيسين جتني تلكن توكوتشزي البرنامج كتلا فكيتن هل كان جمعة مرايو أكا محاضرة محاضرة سنرتي دوبا هل كان توكوتشزن براك محاضران انتر جتن أما دوبا لا أدري أن بيك محاضرة ممينزي أغنى بلد ساعة كوفي چنائز اللفكيتن كسؤال اللين كيس جرو akkamitti haa walitti qabu ani hin beeku. Haga dandayu irraa ibsatu akkuma dandayu irraa ibsa. Li'annahu bal'oo muummeen siyaa galu halkantu muhaadaraa 28 maxxansitan. Sa'a ammallee waan gootan 1:20 30 20 10 su'aal. Sa'a haganaa keessatti muhaadaraa hagana geettu akkamitti akka walitti qabu laa adrii. Naan galle. Idan haa taatu. Garuu itti ilaala insha Allahu sa'a keessanitti sa'a yeroo gadi yoo irraa as muradhellee تصبرون بإذن الله تبارك وتعالى. نعم. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق ولا تقتلوا إن جيسنا مرة بعد مرة كمان أندرترون حال براتنا ما دير دواء تقولون ما دبرتين دوان أما هما بربا كرامرا درا بچون الماء نجيسنا أما اللي ويتم دبرتين الفقوت مرة نجيسنا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم دوما ما قرآن لا لسلوب إساخي رزقي أتيسان الراسودات فجيف توفتنا بل سل إسان اللي نترزقي قرابة جت نرزقكم وإياكم هم وإياكم نرزقكم وإياهم أستي أمو نرزقهم وإياكم مال صداتا تأجيزي يا قلو بيلا أما جرت صداتا تاسي أمو يو بيلا أزدمت صداتا تن بيلا مستقبل خوف بشانتو دكات لفركت أخواننا ورا يؤني في أمم المتحدة جل ديما يؤرقت أما نما جل ديما يؤرقت المتحد الأوروبي أما ورا جل ديما التقدير الساينسي خسروا ورب الكعبة. أخواننا وان أرجن ويت رؤية الإسلام بقتل الأولاد التفن أقرب بالرزق وما من دابة إلا على الله رزقها. اللهم استعان. من خشية إملاق بيلاس ديم دو صداجة نجسنا نحن نرزقكم نتو إسن الله رزاقي إسن نرزقهم إسان الله نتو جراج إسان رزقي نرجرتي يا ربي وإياكم إسان الريف الله رزقي نرجرتي إسني في إساني في الله إن قتلهم أجول فتني أجيسون سن كان إنتات خطأ بديد لي كبيرا كان قدوتي نجسنا إذن سني دلي أكان قدوتي تأسن الله ركنا إسن الرانجيت تأسان الله ركنا الرانجيت هنا جسنا. أخواننا دوبة سنسلوب القرآن أو أكل ولا تدوبة يوم الراك إيقلم تحديد النسلي. أخواننا دوبة لا جتشان درت زنجد كتاب ونما نما دنيا رت دلقن مطبعة جديدة لكتاب قديم مطبعة جديد لكتاب قديم wanni duraan dalagame ka duraan lafarra jiru ammoo duuba deebisanii dalagan. Idan rabbiin hin dhoggee beela amma jirtuufillee ilmaan hin fixina. Isiniif isaan illee nutu rizqii harkaa qaba. Beela amma ganaa sodaattan, mustaqbala khawfii gaafa ganni deemee 2015 ammaa 2050 ammaa 70 irra gahe, macaadina lafa keessa jiru diqqaateedhaniin duubarratti mushkilaa sababaa itti fidde irratti walitti qaba. Qawlima isaanii walitti qaba, bal saxiifama isaanii yoomiyyaan ta Awurooppaa irraa baatu, ta ammaa uumama biyya birraa irraa al'aalamul kaafir isaanummaan baasan callarraa walitti sii qaba. Bal garii isaanii feeylasuufi warra sababaa tana fide ka fikraa namaatiin taatee si haa galu. Akhwaananaa, namni diinaa isaa fuudhee nama harka kaa'e garuma namtichi sun deeme deemuu malee waa takka harkaan qabu. Ammaa namni alkitaabi wassunnaa irratti deeffate si haa galu. Fiihi hablullaahi ilmatiin wa fiihi hudaa ilaa siraaxi ilmustaqiim. In ajjeesinaa jedhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ajjeechaan sun dura khixan dilii kabiiran akkaan guddooti jedhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Akhwaananaa, san duuba bakki isiin irraa eegalamtee fi yoom irraa eegalamte ajjeechaan sun maali? Duuba sababaan itti fidde manaajija keessatti haa gabaabsu. Sababaan itti fidde hoo maali? Sababaan ilma kana ajjeechaa itti fidde warra kana tokkoffaa Qur'aana keessatti Rabbiin aayaa amma bira baanee tarree irratti nuu himee min imlaaqin beela sodaatan, mustaqbala sodaatan, yoo hegar ilmaan guddatte ilmaan tun abbaan ilmaanii yoo mataa sodaatan, waan iskuulaan hin barsiisun qabuu sodaatan, hegar yoo keessattuu dubartii taate namni irraa fuudhun jiru manatti haftii sodaatan, dhiirallee yoo taate ijoollee hagana geettu barsiisee jaama'a keessaa baasee doktoora godhee kaan eenyuun godhutti waan Rabbi irran kaayin ufirra kaayan. Akhwaananaa, duubarratti tarbiyatul awlaad irratti muhadaraa maxxansitan keessa silaa jirtu achirratti walitti qabna. Duuba nama kana aslimaayyuu maaltu sirra jira? Haqqul abnaa alal abaa sirra jirti. Ilma kana profeesaa godhuun, doktora godhuun shahaadaa addunyaarraa guddoo inni argatu, sheeka hoo qaraasiftee aalima gootee muftii godhuun sirra jirti. Qur'aana qaraasiftee haafiza gootee ilaa inni haga inni haafiza ta'utti sirra jirti. Maa hiya awwalul waajibaati abi lilibnihi? Sanachitti walitti qabna. Idan duuba akhwaanana, asbaaba jira. Duuba ka warra kana dura waan beeyte si haa galu. Idaa curifa السبب zaala alcajab waan jedhamu jira. Dilii amma addunyaa irratti dalagdu ta wazaaraan dalagan, akhwaananaa, wayta irra gaye duuba waan isaan irra gaye nataa'ija sii fida. Duuba takka takka waan irra gaye warra amma Jarman jedhamu, warra amma jedhamu, akhwaananaa, Faransaa fi biyya amma Jarmanii jedhamtu tun lakkooysa gaafa duraa wayta lolli addunyaa ka lammataa dhumatu keessaa bahanii haqammaa achii gad jiran lakkooysatti sababaa fidde. Duuba duubarratti nataa'ija irratti walitti sii qaba. Addunyaa irratti ammooyyuu adadaa fi namni qabaachuu fi gaddummeeni namaa faayidaan inni fidu maali? Sababaan maali duuba ka ummata kanatti fiddee ilmaan dhoogganii dubartii akka isiin hin dhalle? Sababaan itti fidde takkaffaa Qur'aanan nu hime sunii khashiyata imlaaq. Lammaffaan, akhwaananaa, faslul unsurii nama bakka lamatti addaan baasan. Yoo ilma dhiiraa taate dhiisanii yoo dhalaa taate ajjeesan. Sababaan maali yoo jette, alistihyaa. Nama kana yoo intala dhalateef jedhaniin hin qaanyeffatan. Quraanatti deebi ilaali. Namni kun yoo intala sii dhalate jedhaniin hin qaanyeffataa, sababaa saniin ajjeessa. Amma laalladhu, ta duraa ilmaanuma maraa dura dhaabatan. Sababaan ilmaan dura dhaabbataniif beela sodaa fi khawfun mustaqbal. Gaafa garii ammoo wanni ilmaan ajjeesaniif qaanyiif akka inni abbaa intalaan taaneef. Akhwaananaa, intalaa fi gurbaalleen nicmatun min Allah, kasi fayyadullee Rabbi beeka. Ilmi intalaalleen akkuma ilmi ilmaa sitti lakkaawatu sii lakkaawatu danda'ama. Maaltu daliila? Waan jedheen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafa yawmal Khaybara wayta ganiimaa qoode, jaarrolee Qureeshaa ta gaafa san islaamte, muslimul fathi, gaala 100 kenneef. Aqra ibnu Haabis, garii isaanii Abi Sufiyaan 100 kenneef. Achirratti xiqqoo warri Ansaaraa keessattuu dargaggeeyyiin dallanan. Waan jedhaniin, inna suyuufanaa taqtaru dam, sayfii teenna dhiiga irraa cophaa jira, warra kaleenu islaamsifnee horiillee kennaafii jiranii, kayfa lamru? Dhagayee jennaan walitti naa qabaa jedheen. Rasuulli san duuba muhaadaraa bakka tanaan fahmul siyaasa irratti deebi'e, akkamitti namni yoo ummanni ka'uu ka'ee dajjaan takka kaate akka itti qabbaneessan, السياسة الاستراتيجي والشعبي, akka itti ummata kana qabbaneessan. Walitti naa qabaa jedheeni, mana keessatti walitti qabaniif. Rasuula walitti qabanii jennaaniin itti dhufe. Rasuulli waan jedheen: "Isin keessa jira namni isin hin ta'in, yaani ka gosa teessan hin ta'in?" Waan jedhanii: "Illaa ibnu uktinaa, ilma intala teennaa malee namni biraa nurra hin jiru, keessa hin jiru." Waan jedheen rasuulli: "ابن أخت القوم منهم", intala takka gosa isiin irraa dhalatte ilmi isii kama isaati. Ilmi ati eessuma taatuuf keetum akkuma abbatti lakkaawatu haadhatti lakkaawachuu wanni dhoogu hin jiru. Mas'alaa jaahiliyyaa si haa galu. Warri jaahilaa waan jedhaniin: "أبناؤنا أبناء أبناؤنا بنونا وبنو أبناتنا أبناء الرجال الأباعد." Waan jedhaniin: ilmaan teenna ta dhiiraa ilmaan isii ilmaanuma teenna. Naam, ilmaan teenna ta dubraa ilmaan isii ammoo ilmaan dhiira biraati. Jaahiliyyaa si haa galu. ثانيا أخواننا, wanni si garsiisu akka ilmaan tun gamanattillee ilmaanuma nama kanaa taate, ka wanni isiin itti addaan jirtu hin jirre, akkuma kunilleen asitti itti lakkaawatu Hasanii fi Huseeniin. Rasuulli waan jedheen: "إن ابني حسنين، إن ابني هذا سيد نساء، سيد شباب أهل الجنة." أخواننا, duuba ابني jechaanii jira si haa galu. Gama tokkoon adeerallee haa ta'uufi, laakiin ابني jedha rasuulli عليه الصلاة والسلام. إذن لا فرق. Duuba ilmi kun intala ta'ee ilma ta'ee kasi fayyadullee rabbi beeka. Wanni isaan ittiin awwaalan, duuba sababaan awwaalaniif, أخواننا, استحياء. السبب الثاني, ta duraa koofi jenneeni san maaltu si garsiisa yoo jette, لا بد أن نرجع إلى روضة القرآن. Quraanatti duuba deebina. Waan jedhaan rabbiin في سورة النحل aayaa 100 aayaa 95 aayaa 59 jechuufi. Waan jedhaan rabbiin: "ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون." Akka gaaritti ilaali. Waan jedhan rabbii: "ويجعلون لله", rabbiif godhan, "البنات", dubra rabbii godhanii. Rabbiin ilma godhate, الملائكة بنات الله jedhan. سبحانه, rabbiin qulqullaa'e. ولهم, isaaniif ammoo waan ufitti irkisan, ما يشتهون, waan isaan jaalatan. Maali? الرجال, dhiira ufitti irkisan. وإذا بشر, yoo gammachiifame tokkoon isaanii, أحدهم, isaanumarraa tokko, بالأنثى, abboo intala sii dhalate beeyta, ظل وجهه مسودا. ظل انت ظل من أخوات كان. Waan jedhaniin: ظل الرجل إذا اتصف بشيء في النهار. Yoo namni tokko waan tokko tahe hagan ta'in hin duub, masalan duraan ilman qabu, intala sii dhalate jedhaniin, ظل انتهى وجهه, fuulli isaa, مسودا, gurraacha'ee garagala. Maaliif? وهو كظيم, isaa akkaan dallanee guutamee dallan. أخواننا, duuba mushkilaatana waan irratti finnu الأسروي muhadaraa wan irra boodaasan التنظيم الأسرة السعادة. Intala takkatu asiin dura ilmuma dayuu ture, intaluma deetti. Dubra deettee jennaan namichi raroo guuratee manaa ka'e. Makaddaa jettan san, makaddaa jettanii ni barate. Isii guuratee ka'e. Manaa ka'ee jennaaniin gaafa kaanii gandum ollaatti takkuma hedduu sanitti fuudhee manattu as hin bahu. Intalti sun duuba akka ajaa'ibaatti ilaaja gootee mushkilaa dhufte. Rakkinni argame, mana diigamuuf deema. Maal duuba mawqifni intala takka nabiila aqlii qabdu akkamitti mana kana ijaarti? Waan jetteen: "ما لي أبا حمزة لا يأتينا وهو في بيت الذي يلينا وجد علينا ألا نلد البنين ونحن كالزرع للزارعين وننبت ما تلقينا." Jetteen. Waan jetteen: "ما لي أبا حمزة", sila abba Hamzaa kana maaltu itti bu'e? "لا يأتينا", silaa nutti hin dhufu. "وهو في بيت الذي يلينا", manuma ollaa kana jira, imalalleen jiru, fagoon jiru. "وجد علينا", sila nurratti dallane. Allaa nalida albaniina, dhiira dhaluu dhabuu kennaaf. Wa nahnu, nuti yoo dubartii taane, kazzar'i, akkuma orruuti, nu orruma. Lizzaariciina, warra facaafatuuf akkuma orruutii. Nunbitu, in biqilchina. Maa tulqiina, homa nu keessa buusan ol deebif. Intaluma tanaa isa fide. Eessaa dhufte? Wayta mana haadhaa jirruu intalan dhalle. Intalayyuu sababaan jimaa warraan dhufne. Eessaa dhufte? Sababaan intalaatu isumaa maal godhaa, faxooratee baqata, kolfee manatti gale. Akhiiran kolfee manatti gale, li'annahu garri inni deemu hin jiru. Si agalu haqiiqatul amriitu isiifte intalti sun waan barbaachisu. Duuba yoo inni diqqo gaallichi bokokee manaa bahe, fuula guuraa argite, gadaa tana diqqo haalli jijjiirame argite, istiraatiijii si agalu. Na'am, dhalla wajhuhu muswaddan, fuulli isaa in jijjiirame. Wahuwa kadiim, laalladhu duub. Yatawaaraa, in dhokata. Waarati shamsu idaa garabat. Yatawaaraa, in dhokata. Min alqawmi, gosarraa, naannoo bakka duraan taa'u, hiriyaa warra waliin kolfurra. Maali? Intala itti dhalate. Mushkilaan tun nullee hin jirti waan jedhaniin. Naannoo keenyatti nama itti dhalate haasa'u xiqqoo callisu, ka calliseetuma taa'u. Sila maa callifte? Akka nama intalti itti dhalatteetti jedhanii. Sila badabboo maa callifte jedhaniin. Akka nama intalti itti dhalatteetti. Sila intala sitti dhalate maaliif calliftaa jedhanii. Naam, akka nama intalti itti dhalatteetti maa callifte? Idan duuba akhwaananaa, mushkilaa si haa galu, achirraa dhufte. Yatawaaraa, in dhokata. Min alqawmi, ummatarraa. Min suu'i maa bushira bihi, hammeenna hammaatee jibbu. Maa bushira bihi, waan gammachiisaniin tana jibbinna, waan gammachiisaniin jibbuu jecha dhokata. Min alqawmi, ummatarraa in dhokata. Maaliin? Bisuu'i maa bushira bihi, bisuu maa bushira bihi, waan gammachiisaniin san jibbaa jibbuu jecha, hammeenna isii hammeeffatuu jecha dhokata. Na'am, eegasii duuba laalladhu. Yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bihi. Ayumsikuhu alaa huunin am yadussuhu fi turaab? Maaltu taqdiira? Akka gaarii ilaal. Yataraddadu, duuba uf keessa deddeebi'ee uf mari'ata. Ayumsikuhu, in qabaatamoo, alaa huunin, salphinnaa waliin? Edaan nam intalti itti dhalattee silaa salphate, hiriyaa waliin kolfin jiru, diqqaateetuma akkasitti qabaatamoo, am yadussuhu bitturaabi, ammaa biyyee irra garagalchaa mari'ata nasbee isaa keessa. Akka laalla, akka gaaritti ilaali fiiliisan. Ayumsikuhu, yatawaaraa min alqawmi, ummata gosa isaa warra waliin taa'u hiriyarraa hin dhokata. Wayta dhokate maaliif? Ammallee yataraddadu, hin deddeebi'a qalbii isaa keessa. Ayumsikuhu, sila hin qabaatamoo, alaa huunin, diqqeenna waliin? Abbaa dubraati maa mogolee qaqallatte jedhaniin fa, akka abbaa dubra. Nacuudu billaahi min alkhudlaani fiddaarayn. Mushkilaa siyaa galu. Ayumsikuhu alaa huunin, diqqeenna waliin qabaatamoo, am yadussuhu bitturaabi, biyyee jala dabarsa? Faqad qad aflaha man zakkaahaa waqad khaaba man dassaahaa. Am yadussuhu bitturaabi, biyyee jala dabarsamoo, biyyee jala dabarsamoo? Alaa, dammaqaa duuba. Saa'a, akkam badde jedhaan Rabbiin. Maa inni akkam bade? Yaxkumuuna, wanni isaan murtii godhanii ittiin dalagatan, maxkamaan isaanii dhugaan badde jedhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sun duuba akhwaananaa sababaa tokkoffaati. Sababaan tokkoffaa ka isaan ittiin, sababaa lammaffaati jechuu kiyya. Tokkoffaan alkhawfu almustaqbali walfarq. Lammaffaan duuba akhwaananaa ammallee alistihyaa walbashac, qaanyi. Intala akkamitti dhalatteef, intala guddisaa maal naa gooti boruma waan jedhaniin. Jaahiliin intalti sii dhalatte jennaan waan jedheen, intalaan gammachiisan. Eegasii waan jedheen duuba intalaan: bi'sa alwaladu jedheen. Nasruhaa bukaa, nasruhaa sariqa, birruhaa sariqa wa nasruhaa albukaa waan jedheen. Ni'ma bi'sa alwaladu, ilmatuu badee, intalti akkam baddu intala sii dhalateennaan. Maaliif jennaaniin, birruhaa siraqa, yoo tola si ooltellee huma xiqqo dhiirsa jalaa fuute. Wanni biraa ka jiru hin jiru. Dhiirsuma jalaa waan biilumaaf yookaan abbaan kenneef, ka guyyamaaf nafaqaa kenneef irraa osoo 20 hambiftu, 50 hambiftu sii gargaarti. Yoo ammallee rakkinni sirra ga'ee oda waan dhiirti sitti duultellee, albukaa fa jaahilii si haa galu. Faayidan maan isiin qabdu hin jirtu, saniifiyyuu miti. Waan maraayyuu Rabbiin hin uume. Waan arginu, waan adunyaa gubbatti dubartii malee namni biraa dalaguu hin dandeenye, boodarratti nataa'ijaa fi sheenaa irra gahe warra dhala dhaabe. Caalamul yooma warra mutaqaddima ufiin jedhu ka dhala dhaabe rakkinni irra gahe irra wayta deemnu faayidaa dubartiin qabdu argina. Naam, akhwaananaa, duuba sababaan fidde sababaa hedduu garii irraa duuba yoo san irratti maqaa dhoynes, masalan eega duraan aalama duraanii keessa achi jiraatti, sababaan itti fiddelleen tana taate. Eega deemtee dhukkubaa si haa galuu dabba ilal umam. Eega dhufte duuba maaliin eegalanii? Sababaan ummata kana itti kaafte maali? Akhwaananaa, fikkiraniituma fikiraan isaanii garsiifte. Dhaaba gaafa dhala dhaabuuf warri Awurooppaa kun ammaa warri caalamul yooma adunyaa harkaa qabu akka dhala diqqeessanii dhaaban sababaan fiddeen duuba nama jedhamu, akhwaananaa, warra feeylasuufiirraa, feeylasuufii guddaa siyaa galuu Ingilizii, maqaa isaa waan jedhaniin Blair Laskon. Blair Laskon waan jedheen, dhala yoo dhaabuu baatan gannaas deemutti lafa keessaa ma'aadinni lafa keessaa bayuu fi bishaan illeen xiqqaataa dhufa, ummanni illee lafa walitti rakkisa. Eegasii namni hin xiqqaataa, lafti hin guddattu. Waguma gaafa duraa namni Rabbiin uumeeni, namni ammoo guddachaa dhufa. Subhaanallah, akhwaananaa, alam naj'al al-arda kifaata ahyaa'a wa amwaata jedhe Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Yoo aqli isaanii duuba deebitee gaazexaa isaanii qaraati yoomiyya, warri silaa isaan jala deemanii ilaallatan faylasuu fi gugurdaa akka isaan fikkiran argite. Akhwaananaa, ijoollee ganna 5 6ta islaamaa fikiraan isaanii hin gayu. Sanii waliin balaan garamiin buute? Duuba garamiin waa wal qabatuu dhaban? Maa jala deeman? Duuba ummanni islaamaa ummata fikiraan isaanii akkatti duutuu ta'abaanaa kan waan jedheen namni kun siyaa galuu faylasuu fi guddaa nadaama Birixaaniyaa kan amma Ingilizii kana lafa kaa irraa tokko. Gaafa kaanii waan jedheen, dhalma xiqqeessuu barbaachisa. Maali rakkinni jennaaniin, lafa bishaan keessaa dhumataa dhufa, ma'aadinni lafa keessa jiru alkhayraati albarri walbahri diqqaataa dhufa, lafti ammoo bal'attuu, baniin Aadam guddataa heddummaataa dhufa. Rakkinni kun deemee gaafa kaanii namni walitti dhiphatee sukkaanni lafaa lafti rakkatti. Tanaafuu dhalti gabaabbachuu qabdi, diqqaatuu qabdi. Asbaaba himi jedhaniin ka ittiin diqqeessan, asbaaba dhala ittiin dhaaban waan jedheen, asbaaba dhala ittiin dhaaban muta'addida. Faayidaa dhala ittiin dhaaban himi jedhaniin, maaltu argama? Akkasi jedheen, lafatu eger dhiphata. Karaa kam irratti jennaan, inni waan feeylasuufii ta'een bixariiqi tabattul, fuudhumarraa namni haa fagaatu, hin fuudhin. Yoo fuudhallee wayta 60 ga'ee yookaan 50 ol tare haa fuudhu, hedduu tanatti namni hin fuudhin. Maaliif jennaaniin, namni yoo fuudhatte jamee dubartitte jameen, dhiirtillee haa obsitu, dubartillee haa obsitu, rakkinna irra ga'u irra guddaa. Inni gaafa sanitti dawaan liqimsantun lafan jirtu, marfeen lafan jirtu, nama kolaasuu tanaa fi qadhabaa godhuu fi haala akkanaa kanan finne. Waan jedhee, waan inni feeylasuu fi nasaaraa ta'eef siyaa galuu namuu haguma beekan mana eegan hin jenne. Waan jedheen, attabattul fikraan tun ammoo kaatee turtee siyaa galuu Rasuulli dide. Amma masalan bakka hedduutti dhufte. Usmaan ibnu Madcuun, sahaabiyun jaliil, Rasuula gaafate alayhi salaatu wassalaam akka tabattula ta'ee fagaatu dubartirraa. Inni Rasuulli alayhi salaatu wassalaam salaasaa warra sadeen mana Rasuulaa dhufe. Waan jedheen, tokko laa wa innii laa atazawwaju abadan, dubartirraa fagaadhu waan jedheen. Rasuulli duubarra eega sadeenuu wal mari'atan, akkana jettanii mii jennaan, man ragiba an sunnatii falaysa minnii وإني أخشاكم وأعلمكم بالله أتزوج وأتزوج النساء. حديث طلب من راسي قرسيسو بن حديث في صحيح البخاري وغيره. إذن دوبا إن دوغيسن اللي رسول الله فدچو اندتي. وكذلك صحابان سفر ويتديما بحديث أبي هريرة، طالت من العزب، dargaggummaa fi shahwaa fi fedhinnaa dubartiin nutti guddate, uf kolaafnuu jennaaniin Rasuulli in didee. Tamattuca karaa godheef. Attamattuc dubartii haguma yeroo fuudhanii gadhiisu. Awwalul islaamii si haa galu. Duubarra eegasii haraama. Nam tokko ka mas'alaa san eegasii itti dalagu hin jiru illaa shii'atul kharqaa ashayxaan. Shii'aa malee alayhim maa yastahiquuna shii'a inshaa Allahu muhaadaraa isaanii adda baafnee as-suufiyya wa shii'a itti deebina bi'idhnillaahi muhaadaraa san yawman min al-ayyaam. Shii'aa haga kulliin isaaniitu aktharuhum kafara alayhim la'natullah. Akhwaananaa duuba asbaaba san namichi sun fide. Asbaaba san irratti duuba warri hedduun fudhatanii dalagan. Waan argitu feeylasuufii duuba chaansii qabu ka fuudhuu dandayu ka ganna 60 70 gahe kan fuune. Maaliifi jennaaniin diqqoo yeroon achi siquu qaba. Asbaaba san duuba eegasii ka biraa hedduu fidan. Adunyaan taxawwura taate. Duratti deeman. Asbaaba adda addaa fidanii sababaa dhalma dhoogganiin dura waan jedhaniin nama addaan haa baafnu. Warra mashaakila qabu unsurii laafaa nama homaa faayidaa hin finne maraa dhalma irraa haa dhaabnu. Warra akkam? Masalan warra akka nama miskiina ka hokkolu, ballaa, ka ija hin qabne, warra akkanaa kana maraayyuu jinsil mustaqdar jedhanii nama faayidaa hin qabne, ka quuta yawmii isaallee fiduu hin dandeenne kun ba'aa namarratti taha. Warra akkanaa kana dhabamsiisnee haa gonnii goonu. Gaafa kaanii mootummaan akhwaananaa yoo inni fayyaa dhabe dhaqanii dawaa waraananii san keessa waan dhala dhaabu kennaniif. Kiniinii kennaniif san ta dhala dhaabdu haga warri miskiinaa warri gadaan ammaa gosa isaan jibban aqiidaan tun ta Hiltarii beekkadhu. Hiltar wayta Yahuudaa fi warra gurraachaa fi jinsii Oroppaa tana keessatti gadaantuun beekan marayyuu lafarraa fixe. Maal jennaan aljistun mustaqdir faayidaa takkan fidan kun warra lafarraa dhabamsiisuu barbaachisu. In dhabamsiisee si haa galu lafarraa. Lafarraa dhabamsiise. Unsuriin akkasitti nama lafarraa haa gabaabsinuu fidan marraa lammataa. Gaafa kaanii tana irratti wal beekanii jennaaniin dhooggan. Akhwaananaa haga ammaatitti juz'iyyaa tokkoon hin jirtii dubartii yoo isiin dayaaf ciniinsifatte. Ciniinsuun qabdee jennaaniin haga isiin dhaltu haga isiin ciniinfattu hin eegani waytuma san opereeshinaan itti fiigan. Hin qalan. Maaliifi jennaan akka isiin dhala tana hin heddummeessine ilma sadi yoo ittiin qalan asii achi danjaras jedhanii khaxara seenta. Khaxara seenta asii achi. Gaafa kaanii doktaa jedhee malee hin jirtu waraqaa fi kiniinii baattee galuu malee wanni biraa hin jirtu. Doktaa jedhee marraa afur yoo qalamte irtaalta ilaa daaril aakhiraa. Eenyu namni jedheen feeylasuufii ammaa kafara. Sanuma irraa fudhattee wanni biraa hin jiru. Na'am. Karaa saniin dhooggan. Gaafa kaanii duuba sunilleen homaa fayyaduu diddee jinsii silaa isaan haa guddattu jedhantu addunyaarraa guddate. Gaafa kaanii karaa heddu fidan duuba. Karaa tokkoon waan jedhaniin nama qadhabuu kolaasuu kiniinii kennuufi abdhiirumaa. Karaa tokkoon dubartii aslimaayyuu kiniinii nyaachisuu alhubuub gaduma deemaa dhufte. Dhalti gaafa kaanii gabaabataatuma dhufte haga eegasii jinsiin banii Aadam haga isaan barbaadanii gad ta'u. Kiniinii sun faayidaa akkam fiddee rakkinna akkamtu irra ga'ee maali mushkilaan irraa dhufuu duubarra fida. Amma asbaaba isaan man'iif ittiin fayyadaman. Ummata duuba waan tokko waan beeytan duuba akhwaananaa wasaa'ilul ilaam wasaa'ilul alaam waan jedhaniin waan oduun beeysisan ka gaazexaa haa tahu tilivziina haa tahu intarneeta haa tahu wasaa'ilul alaam waan jedhamu TV haa tahu waan tanaan jedhan. Waan tokko yoo mootummaan jadwala lafa keette ummata beeysisuu barbaachisu ummata fudhachiisuu ummata fudhachiisuuf duuba akhwaananaa yeroo fudhatti zamana fudhatti ummata kana duuba fudhachiisuu fedhan waan tana.